Akkam jirtu barattoota. Kun Kooraan Tuubiidha. Har'a immoo barnoota Histirii Grade 9 Unit 1 paartii isa jalqabaa qabannee isiniif dhiyaanneerra. Duraan dursa garuu warroonni chaanaalii kanaaf bira dhaabachuu barbaadanii laayik, sabiskiraayib, sheer gootanii akka nu cina dhaabattaniif kabajaan isin gaafanna. Amma kallattiimaan gara barumsa keenya guyyaa irraatti seena. Jalqaba irratti kan argannu 1.1 irratti yookaas immoo yuunitii masa jalqabaa irratti meaning of prehistory and history kan jedhudha jechuudha. The term history derived from the Greek word historia means incur or an account of one's incurs. Jechi history jedhu jecha afaan Giriikii historia jedhurraa kan dhufedha. Innis gaaffii yookaas immoo beekumsa waan gaafachuu keessaan argame jechuudha. Kanaaf karaa biraa history jechuun waa gaafachuu yookaas immoo beekumsa waan tokko qorachuu keessaan argame jechuudha. History is the study of humans in the past. Akkuma beekamu histiriin seenaa dhala namaa dur duubeessaa yookaas immoo seenaan dhala namaa isa darbee fiildii qo'atudha jechuudha. It tells what they did and what happened to them. Akkasumas histiriin maal akka isaan hojjechaa turanii fi yeroo sana waan sana hojjetan immoo maal akka isaan mudate kan fiildii nu ibsu yaaludha jechuudha. Historians are people who study and write about the human past. Historians jechuun immoo namoota waa'ee seenaa dhala namaa isa darbee warroota qo'atan akkuma fakkeenyaaf namni waa'ee baayoloojistii qo'atu baayoloojist jedhamu, namni waa'ee fiiziksii qo'atu fiizist jedhamu, namni waa'ee seenaa dhala namaa qo'atu immoo historiyaansii jennee waamna jechuudha. Asirratti waan isin hubachuu qabdanii differensiin prehistory fi history gidduu jiru maalidha isa jedhudha jechuudha. They tell us that history began about 5,500 years ago when people first began to write. Historiin kan inni jalqabe waggaa 5,500 dura yeroo dhalli namaa sirna barreeffama mataa isaa gabbifate kaaseeti. Garuu prehistory'n immoo asirraa adda addummaa qaba jechuudha. Isa amma kan inni waliin ilaalu. However, the study of human past began in prehistory. Garuu seenaa dhalli namaa history irraa osoo hin ta'in prehistory'ti kaaseeti kan inni jalqabe. Kana gaafa jennu history'n erga sirni barreeffamaa dhalli namaa erga argate boodadha kan history'n jalqabe. Garuu sana dura dhalli namaa seenaa qaba moo hin qabu yoo jenne dhalli namaa seenaa qaba. Fakkeenyaaf amma nuuni seenaa uummata Oromoo keessatti waan akkasumaan dhageenye jechuun barreeffamaan kan hin jirre dhageenye jira jechuudha. Inni history'n jedhamu prehistory jedhama malee jechuudha. Amma garaagarummaa isaa waliin ilaalla jechuudha. Prehistory is the study of the distant past. Prehistory jechuun kan inni qo'atu distant past jechuudha. Distant past jechuun waggaa 5,500 dura kan ture yookaas immoo barreeffamaan kan ittiin jiraatin akkasumaan afaaniin oraalii labatatti kan daddarbe jechuudha. Akkuma asirratti agartanii prehistory was the time before people developed the art of writing. Prehistory'n seenaa dhalli namaa otuu sirna barreeffamaa otuu hin jalqabiin dura seenaan raawwatamanii maal jedhamu prehistory jenna. Erga immoo sirni barreeffamaa fi wanta tokko riikoordi gochuun erga jalqabame booda seenaan jiru immoo history jenna. Kanaaf garaagarummaan history prehistory maal dha? Prehistory waggaa 5,500 dura akkasumaan afaanii waan beeknudha barreeffamaa waan ta'ee hin jirre. History'n garuu wantoota barreeffamaan ta'anii jiran yookaas immoo barreeffamaan wantoota nu bira gahan immoo history jennee waamna jechuudha. Archaeologists and anthropologists have worked to find clues about early human life. Anthropologistoonni fi archaeologistoonni warri kun lamaanii historiaansiidha. Warroota qorattoota seenaa jennu jechuudha. Maali waa'ee laayifii huumanii early isaa yookaan isa ganamaa qorachuu fi yeroo hundumaa kiluu ni barbaadu yookaas immoo wanta mataa ta'e yookaas mata duree wayii ni barbaadu jechuudha. Only a small part is studied of these events and deeds of the past. Small partiin waan isaan barbaadan kun immoo seenaadha jechuudha. Erga isaan argatanii barreeffame booda wantichi prehistory osoo hin taane history'dha jechuudha. Amma akka walii gallu kanan barbaadu boqonnaa kana keessatti irra caalaa waa'ee prehistory fi history'dha waliin ilaalu. Garaagarummaa isaanii wal bira qabne jechuudha. This small part which is studied is also called history. Fakkeenyaaf amma small part isaan irratti yookaas topic isaan fudhatanii irratti hojjetan kun maal jennee waamna? History jennee waamna. Fakkeenyaaf amma waa'ee seenaa uummata Oromoo yoo fudhanne achi keessa wantoota garaagaraa jiru. Achi keessa fakkeenyaaf waa'ee irreechaa yoo fuunee irratti hojjenne isheen xinnoo sun yookaas immoo irreecha duwwaa miti seenaan uummata Oromoo waan baay'ee jira achi garuu irreechi maalla history jennee waamna jechuudha. Topic ittiin sun jechuudha. Unlike prehistory, however, the subject of history mainly deals with the past beginning from when writing and recording started. Prehistory'n kan prehistory irraa adda addummaan isaa maalla? History'n kan inni jalqabu
yeroo itti barreeffamnii fi riikoordi wanti tokko riikoordi gochuun erga eegalee asidha jechuudha. Histiriin kan inni jedhu yookaas immoo wantoonni barreeffamaan erga uumamanii booda kanas jiru jechuudha histiriin. History is about human interaction, the growth of civilization, the invention of new technology, man relationship with the environment and it is. Akkasumas histiriin dabalataan waan inni qo'atu interakshinii dhalli namaa walii wajjin qabu akkasumas immoo sirna qaroominaa guddachuu qaroominaa uumamuu teekinooloojii haaraa fi dhalli namaa rileeshinii inni envaayiroomentii yookaas naannoo isaa wajjin qabuyyuu dabalataan histiriin maal godha hin qo'ata jechuudha. 1.2 irratti kan ilaallu the discipline of history kan jedhudha. As a body of knowledge, history is a branch of social science that deals with what human being did in the past. Akka qaama beekumsaatti histiriin kan inni qo'atu beekamaadha kan inni damee saayinsii hawaasaa ta'e waa'ee dhala namaa seenaa isaa isa darbee yookaas immoo seenaa dhala namaa dudduubeessaa kan qo'atudha jenna. It studies change in the development of past society, political, economic, social and cultural life. Waa'ee seenaa dhala namaa isa darbee qo'ata gaafa jennu maal fa'aa yoo jenne sirna poolitikaa isaa fa'aa, siyaasa isaa, diinagdee isaa akkasumas hawaasummaa isaa dabalataanis aadaa dhalli namaa yeroo sana qabaachaa tures maal godha hin qo'ata jechuudha. Inni biraa immoo maal faayidaan nuti histirii barachuun keenya maaliif baranna akka akaadaamiitti histiriin maaliif akka fiildii tokkotti dhufee barachuun isaa maaliif barbaachisummaan isaa maalidhaas jedhu ilaallaa jechuudha taansi. History helps us now about the past, understand the present and foresees future developments. Histiriin kan inni nu gargaaru wanta darbe beekuuf isa ammaa keessa jiru immoo hubachuu fi wanta gara fuulduraa immoo murteessuuf yookaan immoo tilmaamuuf barnoota nu gargaarudha jechuudha. It also allows us to understand national and international issues including democratic principle and nationalism. Dabalataanis kan inni nu gargaaru dhimmoota akka addunyaatti fi akka biyyaatti jiran dabalataan fakkeenyaaf duudhaalee diimokiraasii fi sabboonummaa akka nuun hubannu nu gargaara jechuudha. Sabboonummaa gaafa jennu namni tokko afaan isaa jaallachuu, eenyummaa isaa jaallachuu, jaalala biyyaa isa jennu miira akkasii akka dhaloota keessatti uumamu histiriin ni taasisa jechuudha. Barnoonni histirii impoortaansiin isaa isa kanadha jechuudha. History teaches us critical skills. Histiriin gaafa barsiifamu akka barnoota xiinxalaatti yookaas immoo dhalli namaa akka waa xiinxaluu danda'utti akkasitti godhameeti kan inni barsiifamu. Sababni isaas studying history helps a student to develop essential research skills. Histiriin kan inni gargaaru barattoonni akka isaanii dandeettii isaanii guddifatan yookaas immoo waan tokko research gochuu keessatti dandeettii isaanii akka inni dabalaa deemu yookaan immoo gabbataa deemu taasisaa jechuudha. History helps us understand the present better and provides a sense of identity. Akkasumas wanta amma keessa jiru waa'ee fakkeenyaa waa'ee biyya keenyaas haa ta'u waa'ee addunyaa akka nuun hubannuu fi akkasumas immoo seensi identity yookaas immoo eenyummaa ofii akka nuun jaallannu namni akka inni biyya isaa jaallatu seensi akkasii dhaloota keessatti uumuu fi histiriin barnoota baay'ee barbaachisaati jechuudha. Inni biraa kan ilaallu mata dureen inni ittiin arginu historiography and historical interpretations kan jedhudha jechuudha. Historiography jechuun studies how knowledge of the past is attained and transmitted. Historiography'n kan inni nu gargaaru beekumsi durii akkamitti akka inni argamuu fi akkamitti immoo dhalootaa gara dhalootaatti akkamitti akka inni darbuu danda'u kan fiildii nu ibsudha jechuudha histirii keessa. The world oldest written history comes from China. Seenaan addunyaa inni durii yookaas immoo inni barreeffamee taa'e inni durii kan inni dhufe Chaayinaa irraati jechuudha. Sababni isaas Chaayinaan qaroominni ishee sirna barreeffamaan addunyaa keenya keessa ishee dursitudha. Kanaafidha sirni barreeffamaa addunyaa inni durii Chaayinaa irraa kan argame jechuudha. History emerged as academic discipline in the second half of the 19th centuries. First in Europe and then other parts of the world. Histiriin akka barnoota of danda'e tokkotti akaadaamii keessa galee kan inni barsiifamuutti ka'e jaarraa 19ffaa keessattidha. Inni keessa ka'ettidha. Eurooppii keessattidha jechuudha. Kan inni akka barnoota akaadaamiitti barsiifamuutti ka'e. Leopold von Ranke 1795 up to 1886 the German historian established history as independent discipline. Namichi kuni yeroo jalqabaa fi akka histiriin barnoota of danda'e tokkotti akkuma fiiziksiin barnoota of danda'e wantoota garaagaraa qo'atu histiriin seenaa akka inni qo'atuuf namicha gumaacha guddaa godhedha jechuudha histiriin akka inni of danda'uuf. Ranke is considered the father of modern historiography for his effort to scientific study of the past. Rankeen kan inni jedhamu father of modern historiography.
Sabisaasi namichi kun irra caalaa qo'annoon isaa kan inni gaggeessaa ture beekumsi durii akkamitti akka inni argamuu fi dhalootaatti immoo akka inni daddarbu sababa qo'achaa turee fi father of modern historiography jedhamee waamama jechuudha. Inni biraa immoo kan biyyisaa irratti immoo ilaalu historical interpretation. Kun jechuun immoo what happened in the past is endless. Wantoota paastii keessatti ta'anii dhuma hin qabne yookaas immoo yeroo dheeraa wantoota fudhatanii kan qo'atudha historical interpretation kan jennu. Kun immoo those historians select topics or problems they desire to study. Historian sun yookaas immoo qorattoonni seenaa toopikii tokko filatu yookaas immoo rakkoo jiru tokko filatanii isarratti yeroo qo'annoo gaggeessanii kana maal jennee waamna? Historical interpretation jennee waamna jechuudha. History is a systematic and objective study of the past as a field of discipline. Akkuma jechaa ollee histiriin akka fiildii tokkotti waa'ee maalii qo'ata? Waa'ee seenaa dhala namaa darbee fi disipiliinii isaan qabaachaa turanii kan qo'atudha jechuudha. It is systematic study because historical study follows established rules, procedure and standards. Histiriin systematic study sababni isaas ruulii mataasaa qaba, seera mataasaa qaba, procedure mataasaa qaba, adeemsota nuti ittiin deemnee wanta sana qo'annu qaba. Akkasumas immoo standardii yookaas immoo go'umsa nuuf kaa'ame ta'uu qaba. Seenaan ta'uu qoratamuu fi wanta kana guutuu qaba jedhamee waan kaa'amuu fi systematic studyidha jechuudha. Historians use specific basic method in writing history. Historian yookaan immoo qorattoonni seenaa barreessuu keessatti specific basic method kan jedhamu jira. Kan isaan fayyadamanii barreessanii jechuudha. Fakkeenyaaf namoonni humna ordinary ta'e tokko kee barreessuu kan hin dandeenye meetodii mataa isaanii qabu. The study of history also refers to the objective pursuit of truth. Yeroo hundumaa immoo history gaafa qorannu yookaas immoo barreessinu callisnee wanta dhageenye osoo hin taane waan evidensiidhaanii gargaarame ta'uu qaba. Sababni isaas wantichi dhalootatti waan darbuu fi truuzii ta'uu qaba yookaas immoo dhugaa ta'uu qaba jechuudha. In principle, historians are expected to avoid bias, so it is difficult in practice. Yeroo historiyaanonni seenaa barreessanii amma danda'ametti maal dha'u avoid gochuu qabu loogummaa yookaas immoo seenaa gaafa barreessanii gar tokkotti qabanii barreessuu caala seenicha sirriisaa kaa'uun isaanii irraa eegama. Kun garuu baay'ee cimaadha kan nuti dubbatu histiriin garuu amma danda'ametti kana gochuu qabu jechuudha. Inni biraan kan inni ilaallu source of history yookaas immoo maddoota history. History kana fakkeenyaaf history wayii seenaa wayii tokko fakkeenyaaf seenaa Kumsaa Morodaa barreessuu yoo barbaanne soorsii isaa eessaa argachuu dandeenya yookaas immoo madda isaa eessaa argachuu dandeenya isa jedhu ilaallaa jechuudha. History is the study of the past supported by evidence arising from sources. Historiin gaafa barreeffamu maalinii dabalamuu qaba evidensiidhaan yookaas immoo ragaatiin waan ta'uu qaba jechuudha. Kanaan achi wanti nuun barreessuun hundumtuu akkasumaan soba ta'uuf dhugaatuu isaa addan bahu jechuudha. Yoo evidensiidhaan waan ta'e malee. Where there are no source, there is no history. Garuu fakkeenyaaf seenaa tokko gaafa barreessinu soorsii yookaas immoo lafarraa fudhannee inni ibsuun yoo ta'e wantichi history ta'uun isaa hin hafaa jechuudha. Akkasumaan oduu wayii ta'a malee. Kanaaf soorsiin baay'ee murteessaadha history barreessuu keessatti. Sources are therefore key to the study and writing of history. Soorsiin history qo'achuu keessattii fi barreessuu keessatti wanta baay'ee murteessaa fi barbaachisaa ta'edha jechuudha history barreessuu keessatti. Most commonly historians divide source into broad groups. These are primary and secondary source. Qorattoonni seenaa source of history bakka gurguddaa lamatti nuu qabu. Innis primary source and secondary source ani bakka lamatti nuu qabu jechuudha. Garaagarummaa primary source fi secondary source tokko ni ilaallaa jechuudha. Primary source are those that are contemporary with the events under study. They are originally materials that have direct relationship to events they describe. Primary source jechuun seenaa wanta tokko barreessuu gaafa barbaannu direct relationship seenaa yeroo sana uumame wajjin yoo walitti dhufeenya qabaate primary source jennee waamna jechuudha. Fakkeenyaaf amma waa'ee mootii ta'e tokko fakkeenyaaf waa'ee mootii Kumsaa Morodaa qorachuu yoo barbaanne yeroo sana gaachana inni qabachaa ture, warqee inni kaawwachaa ture. Isuma yoo argine kun amma primary source sababni isaas direct relationship namicha sana wajjin waan qabuuf jechuudha. Garuu wantichi akkasumaan seenaa namicha tokko barreeffame kitaabarraa yoo argine dubbisne kun immoo secondary source dha jechuudha. Qaama biraarraa waan fudhanne. Garuu immoo wanta sana direct relationship yoo qabaate primary source jennee waamna jechuudha. Fakkeenyaaf primary source inni maal fa'a yoo jenne monuments wantoota akka siidaa fa'aa tools yeroo sana meeshaaleen isaan itti fayyadamaa turan ornaments meeshaa miidhaginaa isaan itti fayyadamaa turanii artifacts like coins and fossils farankaa yookaas immoo qarshii yeroo sana isaanitti wal jijjiiran fa'aa haftee wantoota garaagaraa inscriptions weapons utensils wantoota baay'ee jira. Kun hundumtuu direct relationship yoo duukaa qabaatan maal jennee waamna primary source jennee waamna jechuudha.
Written materials, minutes and codes of laws, court records and administrative files. Fakkeenyaaf amma asirratti waan isinitti barbaadu fakkeenyaaf amma takka seenaa wantoota tokko yeroo sana yeroo kaameraan fayyuu jiraatan qarrafamaniiru yoo ta'e viidiyoon isaa yoo nu bira ga'e amma kunis primary source jennee waamuu dandeenya jechuudha. Garuu fakkeenyaaf wanti yeroo sana ture akkas ta'e jedhamee namni fiilmii isaa yoo hojjete immoo secondary source ta'a jechuudha viidiyoo matee. Viidiyoo yeroo sana jiru yoo namicha sana waraabne primary source. Namni biraa garuu akkas taa'ee yoo yaade hojjete garuu secondary source dha jechuudha. Photography fa'aa, maappii fa'aa, viidiyoo, maateriyaal wantoonni akkasii hundumtu maal jennee waamna? Primary source jennee waamna jechuudha. And it is secondary source, all sources that contain information that derived from primary source. Secondary source ni mokan ni qabatu information primary source irraa arganne yoo jiraate inni maal jennee waamna secondary source. In addition, they provide us with a second hand or indirect information. Karaa biraa immoo secondary source jechuun harka nama biraa irraa yookaas immoo kitaaba ta'uu danda'a, fiilmii ta'uu danda'a, wantoota garaagaraa barreeffaman irraa yoo argine dubbisnee wantoota maal jennee waamna secondary source jennee waamna jechuudha. Example of secondary source are articles, keeyyatota garaagaraa, kitaabolee garaagaraa, text bookii ta'uu danda'a, biography, seenaa durdubbii dhala namaa, oral, akkasumaan afaanii waan dhageenye, tradition and published stories or movies about historical event. Wantoota akkasii jechuudha kitaabota maxxanfamaa yoo ta'an fa'aa, fiilmii garaagaraa fa'aa hojjetamanii yoo ta'an warroonni akkasii maal jennee waamna secondary source jennee waamna jechuudha. Oral traditions are historical sources transmitted by word of mouth from one generation to next generation. Akkasuma fakkeenyaaf akkuma aadaa keenyatti wanti afaaniin himamu ture jira miti akkasumaan callisee inni akkasii immoo yaa seenaa matee garuu barreeffamaan utuu hin taane ooraalii afaanii gara labataatti ani daddarbus secondary source jalatti ramadama malee primary jechuudha. Primary source have to be verified for originality and authenticity to avoid forgetting. Primary source ni maal ta'uu danda'a mirkanaa'uu danda'a sababiin isaas wanta yeroo sana jiru qorattoota seenaatti geessinee mirkanaa'uu danda'a akkasumaan callisnee baasuu hin dandeenya jechuudha. Akka dhugummaan isaa adda ba'uu danda'a primary source. Secondary source have to be examined for the reliability of their reconstructions. Secondary source ni immoo yooma verified ta'uu dadhabe yookaas immoo innis normally akkasuma ta'uu danda'a garuu irra caalaa inni immoo reliability isaa yookaas immoo argamummaan isaa hammam dhugaa akka inni ta'e inni immoo qorattoota seenaa warra dura jiraniin mirkanaa'uu danda'a jechuudha. Oral data should be cross-checked with the other source such as written document to determine it is truth because it may lose its authenticity due to distortion through time. Oral data yookaas immoo afaanii wanta dhalootatti daddarbu maal ta'uu qaba? Cross-checked ta'uu qaba. Dhugummaan isaa adda baafamuu qaba. Sababiin isaas immoo wanti takka namatti himamee sammuu namaa keessa waan hin bannee fi dhugummaan isaa hammam akka inni dhaloota keessatti hafu waan mirkanaa'uu qabuu fi adda ba'uu qaba jechuudha. Yookaas dhugummaan isaa mirkanaa'uu qaba jechuudha. Inni biraa kan ilaallu dating history. Dating history jechuun yeroo eventiin tokko itti raawwate yookaas immoo guyyaa isaa adda baasu jechuudha. History keessatti immoo wantoonni baay'ee guyyaadhaan ta'u bara akkasii jennee waan odeessinuu fi dating history maal as jedhu ilaalla jechuudha. In recording the past, historians try to determine the exact time when event occurred. History keessatti historiyaanonni yeroo itti wanti tokko yookaas immoo taateen seenaan tokko itti raawwate exact time isaa murteessuu fi yaalu jechuudha. That is what we call dating jechuudha. Isa kanadha dating kan jedhu. Dating jechuun historiyaanonni seenaan akkasii aadaa waan bara akkasii ta'e inni jennee bara isaa keenya suni dating jenna jechuudha. Dating is figures or numerical statements that express the time of historical events or process. Dating jechuun figures ta'uu danda'a yookaas immoo lakkoofsaan ibsamuu danda'a. Baratti seenaan tokko raawwatame yookaas immoo wanti tokko raawwatame piroosesii isaa fa'a ibsuun keenya maal jennee waamna? Dating jennee waamna jechuudha. The duration in time could be short or long. So seenaa yeroo tokko itti raawwatame dheeraas ta'uu danda'a akkasumas immoo gabaabaas ta'uu danda'a. Therefore, historians describe the period of events by using certain subdivision or units of time. Kanaaf historiyaanonni maal fayyadamu lakkoofsa mataa isaa subdivision or unit fayyadamanii yeroo taate wanti tokko murteessu jechuudha. Hence the figurative expression expresses the exact dates on which events occurred. Figurative expression ini yeroo itti wanti tokko exact time isaa itti raawwate nu ibsuun ni gargaara jechuudha. Fakkeenyaaf amma the battle of Adwa took place on March 1, 1896. Amma kun figurative expression idha jechuudha. Sirriimatti yeroo isaa gabaabsee March 1, 1896 ta'e. Inni biraa Ethiopian Resilience Dam was initiated on April 2, 2011. Hidhi laga Abbayyaa Itoophiyaa kan inni jalqabame
April to 2011 dha jechuudha. Amma warri kun maal jennee waamna? Figurative expression dha jechuudha. Shorti godhanii sassaaban yookaan jechuudha. Inni itti aanu dating in history is expressed in numerical statements such as decade, century and millennium. Dating yookaas immoo guyyaa wanti tokko murteessuun akka lakkoofsaan gaafa ibsuun history keessatti maal jennee ibsuu dandeenya? Decade jechuu dandeenya, century jechuu dandeenya, millennium jechuu dandeenya. Decade jechuun waggaa 10 jechuudha. Century jechuun jaarraa tokkos yookaan immoo waggaa 100 jennudha. Millennium immoo waggaa 1000 jennu sanadha jechuudha. So amma jaarraa tokko jaarraa lama jennee gaafa history keessatti oofnu kun numerical statement jennee waamna jechuudha. A decade refers to a period of 10 years. Decade ni maal nu ibsa? 10 years yookaas immoo waggaa dheerina waggaa 10 nu ibsa jechuudha. Century is 100 years. Century immoo waggaa 100 ibsa jechuudha. Whereas millennium refers to 1000 years. Millennium immoo waggaa 1000 jennu ibsa jechuudha. For example, the years from 90 to 9009 maalla first decade jennee waamna jechuudha. Inni taan immoo the years from 90 to 1999 immoo the 20 yookaas 100 centuries jennee waamna jechuudha. The years from 1000 to 1999 immoo the second millennium jennee waamuu dandeenya jechuudha. Waggaan isaa kun century jechuun waggaa 100, millennium waggaa 1000, decade waggaa 10 jechuudha. Garaagarummaa kanadha kan inni ibsu jechuudha. The primary purpose of dating in history is to organize past events according to their sequence of occurrence by using calendars. Maal barbaachisummaan datingii kun history keessatti kan barbaachise yoo jenne duraa duuba seenaan tokko itti raawwatame duraa duuba isaa eegnee akka nu tartiibessinuuf akka inni nu gargaaruuf jenneeti. Kun maal jedhama kan gara biraa calendars nu jennu jechuudha. This is what we call chronology. Chronology of calendar is the same way. The two widely used calendar worldwide are the Gregorian and Islamic calendar. Akka addunyaatti kalandaroonni gurguddoo jiran lama isaanis Gregorian calendar and Islamic calendar jennee bakka lamatti qoodanna jechuudha. According to the Gregorian calendar, time is counted forward and backward from the time of the birth of Jesus Christ. Akka Gregorian calendariitti time kan inni lakkaa'amu gara fuulduraatti fi gara dudduubaatti maal irratti hundaa'uun dhalachuu Yesuus Kiristoos irratti hundaa'uun jechuudha. The time before the birth of Christ is referred to as BC or before Christ. Yerooni duratu dhalachuun Yesuus Kiristoos raawwatiin dura jiru before Christ yookaas immoo dhalachuu Kiristoos dura jennee waamna jechuudha. Isaa booda kan ta'u maal jennee waamna? After Christ yookaas immoo dhalachuu booda jennee waamnudha jechuudha. Inni bira Ethiopian uses a calendar and periodization. The Ethiopian calendar is 7 to 8 years when the Gregorian calendar. Ethiopian kan isheen fayyadamtu kan mataa ishee qabdi yookaas dhahaa mataa ishee qabdi kan warra Gregorian calendar irra waggaa 7 yookaas immoo waggaa 8 dudduubattaaf amma isaan bara 2024 keessa jiru nuni bara 2016 keessa jirra miti. So waggaa 8 dudduubattaafna jechuudha. Kan mataa keenyaati malee kan Gregorian calendar miti jechuudha. The Islamic calendar follows the event called the Hijra to count time forward and backward. Akkuma kan warra Gregorian dhalachuu Yesuus duraaf booda inni lakkaa'ani kan warra Islamic calendar immoo adeemsa Hijraa kan jedhamu jira. Isa duraa fi isa booda jedhama. Adeemsa Hijraa maalla? Adeemsa Prophet Muhammad Makkaatii gara Madiinaatti godhedha jechuudha. Before Hijraa yoo ta'e before Hijraa fi after Hijraa jennee bakka lamatti qoodna. The Hijraa was the flight of the Prophet Muhammad and his relief flows from the town of Mecca to Medina in 622 AD. Hence BH jechuun before Hijraa jenna. Yookaas immoo refers years after the Hijraa jennee waamna jechuudha. Yeroo hundumaa gaafa kana argatanii adda baafachuu qabdu jechuudha. Galatooma barattoota barnoota keenya guyyaa har'aa asuma irratti xumurra paartii sattaan immoo yeroo itti qabannee isiniif dhiyaanna. Akkuma beekamu immoo chaanaaliin kun haaraa waan ta'eef yoo nu cina dhaabachuu barbaaddan laayik, sabskiraayib, sheer godhanii akka nu deeggartan kabajaan isin gaafanna. Galatooma kooraan tuubiirra milkaa'ina dhalootaaf sababa hin taana. We are cause for success of generation.